Onnee qabaadhee akkatti achittis akka muka isin caccabsee isin deddeemuu ture mana guutuu ani. Wallahi laazim mana guutuu akkatti bismillaahi rahmaan rahiim isin suuraa faatiyaa isin qaraasuu ture ani. Wallahi laazim guutuu keessanii akkatti shaadaa isin qabsiisuu ture hin garreen. An akka miidiyaa kana bar namni wal beeku faana osoo waa namaan jechuu ture bareeda, waa namaan jechuu baate bareeda. An nama mana dallaalatti isa quba kaayee mana guutuu deddeemuu ture bara miidiyaa gubbaa afaan qofaanii miti anna beektanii warra hojii ture na beekanii jedhan. Ish dhamaatu. Wallahi silaa achitti lafatti akkana ta'uu baadhe, lafatti akka miidiyaa kana gubbaa ta'uu baadhe qaanyiifuun dubbaddan. An mana guutuu akkatti hudduu salee irraa ofuu ture hin garreen. Ana miidiyaa akka miidiyaa kana qofaa miti. Wallahi laazim an afaan qofaan akkanan jiru lafattis mirga kiyya kabajee miidiyaa gubbatti illee mirga kiyya kaba gootummaati jaa wallahi laazim. Wallahi laazim dhamaatu. Deema affaasaa nama jaalaa guurati dallaala kaan jala an dhala akka tiyyaatiin argamani mangistiidhaani. Nama mirga kiyyaaf mirga nama adda baasee beeku jaama ajooytu. An dhala dhiirtii taate taan irratti hin bocoltu an jaarsa kiyya kaan irraa fuudhee ilmoo taan achi dhalee taan achi dhalee warri jaarsaa mana kaan achi narraa ijaarratee achi dhalaa bayyanattuudhaan habiibti an dhalaa bayyanattuudhaan deemu. Namni kun mana irraa ijaarratee kun achi mana irraa hin ijaarratu. Dhamaatu lammii biyya waliin naqan oqoo afaan banan. Tamaamii fi hakiimaan kabajaa fi godha. Ani isin hin tuqne. Isin wanni isin yaadanii lammii tiyya wal tuqsiisuu fi ani hawaasa ituun hin jaaladha. Ituun dhiiga kiyya lafee tiyya. Har'allee borullee hin tuqu. Isii jarri dhamaan kun waan aan jechaaf ituu tiyya hin tuqan. Isin wanni wali gurmooytanichitti gamta gurgurtanii akkana jettanii fi akkana kalee dogoggoruuf. Kalee dogoggoraan hin tuqan biyyee afoo inaa lillaa ituu tiyya. Ituu bareeddu dhiifama. Warra ituu kuraa galaan afoo inaa lillaa irraa isin balleessa kalee isa lammii tiyya qaali. Naaf balleesse yaaboon tana teessani. Badiin tiyya rabbii jaarra naa dabra. Wallaahi laazim naa isin balleesse ituu tiyya qaali. Yaa ummata hayyu lammii tiyya qaalii tiyya dhiiga kiyya lafee tiyya. Wallaahi naa isin balleessa. Ituu I love you. Akkattiin isin jookan maashaa muutaadha. Wallaahi laazim. Wallaahi badda guba wallaahi. Qoy kana kaattu hojoon balleessa. Namaattu hojii kana block godha block. Block isin nyaachisaadha ala buuk. Samiiraa ta'etu block. Kotira jala. Akkana biyya nyaata blockiidha. Akkasi quba qabaadha. Silaa sammuun isaan dalaydee ani talaytuu isin talaytuutii mere waliin nu fidanii yoo danda'an irraa fuudhanii dadhabnaa iyyuu ganu dhiisuu qaba malee har tokko garanii iyyuu san akka lammii tiyya jookaru barbaadaniiti. Obbolee kalee lammii tiyya arrabsee har'a lammii tiyya arrabsuun narraa fokkotti. An nama guddaa nama sammuu qabu. Si galtee an jookaruu hin dandeessu dheengaddaa hoo akkas hin seene ni jooga ni dogoggore lammii tiyya tokko ni dogoggore akkas quba qabaadha. Amma ajandaa ijoollee xiqqishoo tana wajjin haasa'u ijoollee manaa tana wajjin haasa'u ajandaa warra dallaalatti hin dabra. Warri dallaalaa baalagee baalagee lichii galcha Oromootiyya. Oromoo wallaahi yaa dubra keenya humaa takka isin hin godhani. Dallaala jechuun luuyina humna hin qabdu dhugan isin hima. Akkamiyyoo jette ifiifuu dalaga laal tokkoffarratti seera biyya tanaa beekaa isin. Namaa tolchuu fi nama balleessuu feetus nama jookaruu feetus wanti godhe seera biyya tanaa beeke. Seera biyya tanaa keessatti shari'aan dallaalaa siimiin dallaalaa sirra qabatte taanaan ati qadiyya seenta. Qadiyyaa jechuun dubbiin tantee firdiin qabdu jechuudha. Ilaa yoo malqiyaamaa jedhamta. Si galtee akkasi dallaalli dantaa ani Oromoo teenya maal akka sodaattiin jaabar. Arabni ni sumaas hin godhu akkamiyyoo jette arabni ati hiqaamaan qabdu seera biyya tanaa keessa nama hiqaamaan qabne yoo dalisiiftee ati qadiyyaa jedhamta araba taate. Arabas babbareeddee dura fiiginumaas hin gootu yoo fira si jaamte malee yoo boolisa firaa si jaamte malee humaata akkasirraa taruu hin dandeessu. Qadiyyaa hidhama namni gartee majuula waraqaa biyya tanaan qabne dalesiisee qadiyyaa dalag wallaahi qadiyyaa dabbarama. Hin sodaatin araballee. Dallaalallee qadiyya dabbaramaa hin sodaatin humaa si godhuu hin danda'ani. Achi keessa dhaabbadhu 9 9 5 9 irra dawwaladhu qalaw itti godhi shorxaatti dubbisi. Yoo isaan fincaan farratti hin fincaanin ilaalta. Wallaahi hin sodaatin yoo akka biraa dhabdi. Naa kararra si kaa karaa si nyaanne. Wallaahi si nyaatan. Karaa itti nyaadhamne irra si kaa. Gabbee hijii dhaggeeffadhu gabbaata mana nama sanirraa dallaala irraa gabbee. Hayyee sirraa hin deema jettee ta'u gabbaate shaana kee guuttadhu chaarjara kee guuttadhu. Yoo akka biraa dhabdi yoo shugguxii kireeffachuu sodaatte biyya tana keessa qadi jettee gabbaate irraa achi siixeetuma poolisa bilbilta. Poolisa gisa bilbilte maal jettaan? Intalti laal. Tambooni beektaa miti harka isaa maqaas gubbatti innoo hashiisha. Hashiisha ni bitta qar 50. Hashiisha qar 50 ni bitta. Naamani niyyadhu namaaf namarraa daleeda. Hashiisha qar 50 bittee hulaa jala darbitaaf. Hulaa jala dhab gootee darbitaaf. Laal, xariiqaa itti nama qabsiisanii siima. Xariiqaa itti nama dallaala yaachiftuun siimoo wallaa yoo akkasan sodaatte. Bee bee ilma yarmuuxaara jala. Yoo akka itti nama yaachiftuun siima. Hashii 50n ni bitta. Dhab goota hulaa duratti. Dhageesse? Dhageessa. Takka takka hoo dhageesse. Hoo dhageesse, takka takka tokko akka itti nama yaachiftuun siima. Akka itti dallala yaachiftu. Takka takka tuqi. Tuqi takka takka. Tuqi. Tuqi takka takka hoo dhageesse. Takka takka tuqi. Waan hin dhageessu. 50n tambootti bitteetuma ulaa dura darbita. Takkaa farshoo bittaaf. Farshoo nama kafiifalleedha. Murtiin isiiti. Hashishaan bareedduudha. Laal. Qar 50 farshoo ni bitta. Farshoo qar 50n bitteet taan lafa facaaftee taan achi keessee bira teessa. Maal goote? Irraa achi fagaatta. Irraa achi fagaattee irra dawwalta. Akkana akkana akkanatti mana akkanaa keessan jiraa, hulaa suuraa ni kaafattaa, lakkoofsa ni qabatta takka. Akkana farshoo dhugdee na tumuu jirti. Tumamutti hin jira. Wallaahi laazim takka namaa du'ee ettee yaamta. Poolisa yaamta. Farshoon ni mul'atta. Farshoo dhugdee gizettee maqaarra keessa hashiisha dhugdettis bakka sana waan darbitetti himta. Gize dhuftee wanni sun ragaan lafa jirtiimi qadiyyaa dabbartaa jechuudha. Haala kanatti itti fayyadami. Yoo lubbuu ta'e shaggite shugguutii qarshii 1000n kireeffadhu, dhac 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 godhii deemi miila keessa. Wallaahi laazim dhugaan si himu jira wallaahi. Nyaachisi akkasi dallaalaa nyaachisi. Sawwaa kee yaammadhuuti irraa achi fagaadhu nyaachisi. San booda shari'aa san dhab godhii keessaa baasii darbi. WhatsAppii xaragi. Dura silkii hanteetillee jaayiza godhadhu. Silkii hantee keessaa loogishiina ofirraa hidhi. Gizee lolaa seente loogishiina waan jaan garaa keessatti hidhi guutuu isaa. Wallaahi. Snap, TikTok kun hundi loogishiina jalaa qaba. Kana hundi isaa loogishiina isaa ofirraa hidha. Maaliifuu si nyaatuu danda'an gabaabatti. Dhab gootee garaa keessa silkii hiitee gisee ofirraa fitte akka feeten namatti taphatta. Akka feetetti. Nama tokko sodaatin nyaadhu abbaa feete. Wallaahi laazii. Irra deemnaa siin jee dallaala. Wallaahi irra deema. Hin sodaatin, hin babbaaragin. Gizi waa gootu xiyyi akka gizi deemtu akka poolisatti beekaa deema ammas. Wallaahi namni waa si godhu hin jiru. Abbaa feete gadi hin jiini salaatiif dallaala. Isin akkana isin jiru dallaala miskiina tokko isin hin jenne. Dallaala miskiinni baay'ee jira beekaa. Dallaala miskiina tokko isin hin jenne. Miskiina kan riskii fi funaannatu kabajaan hedduu jira beeka. Warra akkasii tuqe jechuu kiyyaa miti. Akkuma keetiin namni riskii barbaaddata, warra akkasii tuqe isin jechuu kiyyaa miti. Baalagee baalagee matarra deema. Baalagee ijoollee teenya cinqitu mata matarra deema. Hin sodaatini. Hin sodaatin, wallaahi matarra deema. Baalagee hedduu jira, baalagee matarra deema. Hin sodaatin, hin babbaaragini. Harkaan wal qabdee faadhalaan tich. Matarra wallaahi. Harkaan qabdee nagaa fayyaa dhalaan tun harmuma faa wal qaqqabdi akka waan sharmuuxa. Harmuma faa nama qaqqabdi. Maali hormaappiin ati gootu? Dhalaan hormaappii wal gooti gisee wal lolte. Hormaappiin godhee obboleetti tiyya. Wallaahi laazim dhugaan siin jaa. Hormaappii wal gooti dhalaan gisee wal lolte, mataa faa harma faa wal qaqqabatti. Kun shaafaddiidha, kun shaafaddiidha, kun shaafadduudha, kun shaafadduun lolli dhalaa shaafadduun shaafadiin adeeroo. Kun wal kokkotaasisuudha kun. Wal kokkotaasisuu dhiisaa, isin dhalaan gisee wal loltan wal kokkotaasistanii. I'm serious, wallahi dhugaa kiyyan siin ji'a adeeroo tiyya. Wallahi dhugaa siin wal kokkotaasisti dhalaan, harma faa nagumaa fayyaa fuula faa kan wal qaqqabattu. Kun wal qaqqabachuudha, akkas hin dalagin. Gisee dalagdu dalagaa dhiiraa dalagi. Wallahi dalagaa dhiiraa dalagi. An dhugaa siimaa jira. Wallahi morma kana faa wal qaqqabatte. Ilkeen faa wal ciccineen. Wal kaafachiisuu haa ta'an isin maal jechuu? Kun miirri miira wal kaafachiisaati. Dhiisi kana. Akkasiin godhin nama. Akkasii miti. Qoy, block si godha. Block. Naa waa ta'e agartee waan. An nama Oromoo ta'e jedhee kii galchee bu'i. Block. Block. Nagaan taa'e. Lakkeessa nyaachisa. Kun miira wal kaafachiisuuti adeeroo. Miira wal kaa dhalaan gisee wal lolte harma kana fa'aa akkana wal goote. Sanuma akkasumatti zaafanaadha. Wallaahi dhugaan sitti himu jira amma kana fa'a. Mataa kana fa'a. Mataa kana fa'a wal qaqqabde. Morma kana fa'a. Akka nama wal dhungatuu fa'a wal ciccininuu. Amma maala ta'u akkasii miti. Irraa fagaadhu taphadhu. Tapha irraa fagaadhu taphadhu. Tapha dhiiraa taphadhu. Baha namni gartee haasofni kiyyatanii baana jedhaan isin kadhadhee isin hin fedne. Warri yaada kiyya deeggaru ana jala taa'u baha ana jala isin hin dirqine. Amma na kiyyan taa'u jira bahe. Hoosii ta'uu baate haasawa dhagaa haasee warri jettan beene jala. Haasawa kiyya akkanaa sii taanaan ni teessee seen kannaan ni deemta. Ansa kadhadhee isin fedne. Kanaafuu ormaa fi kanas wal goggodhuun kuni wal adeeroo sheekha ni dhufeesi. Mootum godhadha. Kanaafuu dhiisi waan akkasii. Dhiisi kunoo shaafadaa ajaa'ibaati. Shaafadaa ofirraa dhiisi. Shaafadaa ofirraa dhiisi dalagaa dhiiraa taphadhu. Harkaan hin qabin, harkaan yoo qabde akka waan san hin dalayne si godha. Amma dhalaa takka harkaan qabdee way dallaala geessin nama lamaan akkanatti qaqqabattanii harma maafaa qaqqabattan sanii dalagaa dhiiraan dalaydan. Shari'aa faa jalaa fuutanii waan san akka isin gartee dogoggora san hin hojjenne waan dalaguu qabdu kan dalayne si godha. Fitti hin dammaysin nama tuyxee fitti hin dammaysin osoo isiin ijaan banan irraa dalagii biraa kuti. Wallaahi osoo isiin ijaan banan irraa dalagii kuti. Haa iyyitu miidiyaarra deemtee wallaahi laazii hoseen siifan ana buukoch. Dhukkee irraa kaasaa dallaalaattu leebaa nama sana siraata haadha ilmooti shari'aa kanniif haadha ilmooti haadha ilmoo taate sharafaa fi kabajaan duraan hin teessu ilmoo namni ilmoo guddifatu yeroo duraa sana ilmoo sana isa yaadu namni ilmoo guddisu attention isaa guutuu ilmoo irra deebisuu qaba. Ilmoo guddifti shari'aa kanniif ilmoo guddiftii waan isii kanniif horri jettan obboleetii tiyya ani ilmoon dhalla isii dhale. Namni ilmoo guddisu dursee ilmoof yaada. Haati feete dura ilmoof yaaddi dhaggeeffadha. Silaa sammuu qabaattee ilmoo isiitii nama yaadu taate. Dura dursoo waan akkana hawaasarra yoon hojjedhe ijoollee kanarra yoon hojjedhe balaa akkana narra dhufa isiin dursitee yaaduu qabdi. Isiin yoo yaaduu baatte ati amma uummanni Oromoo tokko tokko uummanni Oromoo kun beektaa amma Haacaaluun dogoggora hojjete kajoos ni jira. Haacaaluu yoon du'es uummata Oromootiif ijee osoo beekuu lubbuu isaa harka isaatiin kanna kana kan lubbuu isaatti mormu hin dhabu. Baga godhee Haacaaluun Abiyyiin morme kajoo hin dhabamu. Mahayyibiin yaaltamaar hizb. Uummanni akkana kan baratin kun uummatni dogoggoraan dayyuusni kun wallaalaan kan nu keessa hedduu jira amma. Dogoggora hojjetaan gaafa jiru sammuu isaa keessa kajoo hin dhabamu. Dhugaa sitti himaa. Oromoof gaafa hojjette nama siin mormu hin dhabdu. Ala jambii gootisan mogga dhiisuu qabda. Si galtee? Wallaahi laazim. Maaliif Oromoo tana keessa wallaalaan parsantaa muraasa 25 ta'uu danda'a malee Oromoon wallaalallee hedduun baay'een qabdu. Kulle salaam. Waalaikum salaam. Fixatte moo? Hin haasofte. Haase. Biyya tokko jiraachuu qabna turre beektaaniifati silaa si gargaara. Wallaahi silaa biyya tokko jiraachuu qabna wallaahi. Laa ilaaha illa. Booksii kana jaallatta na fakkaata beektaa innaa irree kana akkas gootu. Ani booksii kana jaalladha jettee. Wallaahi siifan irree tan lafatti hin balleessu jira wallaahi laazim. Amma Oromoof hin qabsaan wallaahi. Wallaahi qabsoon biyyaa fi isin qabdu Oromoo ta'e tan miskiinaaf hin qabsaan jeete irree tana israaf godhe wallaahi. Itti gaafatamta xiqqoo dhidhiitittiin. Ani sitti kenne maalitti hojjetaa turte siin jedhe rabbi si gaafata. Wallaahi rabbi nama gaafata. Wallaahi gaarii goote yoo sila ofii itti fayyadamne ijoollee namni miidhu abadan hin ta'u jettee harkaa fuuchuun kee bareedaa. Hin tolchite itti dabale ammallee hunda siirra guuri harkaa fuudhii hiisiisi. Wallaahi akkasin godhe wallaahi irraa hin fuudha. Hedduu naafe gara hedduu naafe takarjii takka illee ni jirti. Inshallah harji takka illee jira halgaddanaa dhufte takka illee dammaam jirti. Dura jara lameen kana irratti hin dalaga. Inshaallah. Ani dhugaa dubbachuuf ilaallee shari'aan kun adeebi'uun jedha jedhe. Bakka itti hin deebiin jedhaan jireenya kiyya keessa namni yeroo tokko yoo na sobe na cannaqaa sii galee. Erguma gaafa isheen kuulleen 70,000 fuute ilmoo kiyya narraa naa dhabamsiisu. Ilmoo kanaaf haadha nan godhin jettee marraa sadii ituun ittiyyuu ijoollee dhiiraa maaloo dhiisaa intala kanan kakachiisinaa. Kuulleen fuuchuu ijaan hin argine mucattiin kun shakkii ta'uu dandeessituun jedhu lakkii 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 kakadhaa jettee kakattee achumaan namni ilmoo ofiitiin kakatee shamarran Oromootiif hin ta'a jedhee yaaduun abadan. Shaadara wallahi dhugaa. Maaliifi ilmoo jechuun erga dhalatte homaa miti shiishaas xuuxaas sigaaraas aarsaas caatiis qamaas dhimma isii guddatti xuuxxoodhaan. Garuu ilmoo fi namni ji'a 9 garaatti baatee ka'ee ilmoo ofiitiin hin kakatu. Ani dhuguma ilmoo kootiin hin kakadhu. Dhugaa. Isa dhugumaa dubbiidhuma dhugaa yoo ilmoo kiyyaan hin kakadhu. Indee qaldeenya. Dhugaa. Innaa ergasii birriin 70,000 sun inni sobee ennaa siin jettu kun dallaalaa jabduudha baqqaa jedhee garaa irraa muradhe. Kana Kanas. sobu wallahi wallahi. Wallahi ana guyyaa tokko isii wajjin wallolaan qabu dhugaan siima. Isiin wattee jirti afaan isiitiin wallolaan qabu wallahi. Garuu waan kana ilmaan Oromootiif jecha kan godhe wallahi akka malee ijoollee cinqite akka malee mee ijoollee teenya namni saamiyaan cinqite as jala ka jiru sadi sadi tuqadha. Rabbi sodaadha ammas hin kijibina. Anaaf hin je'ina ani qabrii isin wajjin galu. Namni saamiyaan cinqite sadi sadi tuqa. Mee sadi sadi tuqa. Namni tatti dallaaltittiin isa cinqite sadi sadi tuqa. Soba immoo hin deeminaadha. Bor dukkana qabriiti adiifa. Nuti hiriyaa kuulleeti. Nuti mana kuullee jiraan hin jedhina. Wallaahi rabbii isin dhaqu sana qofa. Gaarii miti. Maal jechuudha gaama? Yaa Oromoo. Yaa Oromoo jee biyyi wallaa nama gubate. Ayyaa taata kan inni rabbi haa godhu. Maal goota keessa galte maal goota? Siifan xiyya akkasitti intalti baalageedha. Nama gartee Oromoo tana hin beeyne Oromoo miti. Siyaasa yammasitti daqiiqaa 2. Maal haasabbulee dhiiraalee. Oromoo na gubdee. Assalamu alaikum. Wallee jirtaa ibti? Akkam fayyaa qabdan argeeti? Ajandaa afur dhaamsite moo akkam maal ittiin jirta? Maal na gaafatte bareeddu teenya maaliif seentan mate? Waa'ee ajandaa keessi akkam gootis gaafachuu seene? Gara kee kana dhaggeeffattu garaa kiyya maal taatanii? Amma ajandaa oo warra jira laaltee galta. Laalteetu seentan sa'u? Maalat no? Akka nama fayyaan qabne maal gaafattan? Fayyaan qaba laaltee galta. Fayyaa daalagaa wi fayyaan qaba jennaan akka maal taate wi eebbaalim hin jedhamu akkas. Namni waan argame shaayidaan seensisa amma shaayidaan seensisu jiraame. Ani karaa adii yeroo amma kana keessa kuullee kana heerumtu jiru sunuma jira. Ani adeeroodhaan jira karaa adii yeroo jijjiiramee ni jira adeeroodhaan jira adeeran isinii ta'a. Amma bakka ati gaafa miidiyaa kana irratti baatu dhalaa jettee of beeksisuu hin qabdu turte beektaa? Hin dogongorte. Adeeroon isinii ta'a adeeroo jaanaa. Wallaahi billaahi dhalaa jettee of beeksisuu hin qabdu turte hin dogongorte. Maaluma wallahi siifan Oromoon tuni Oromoon tun ajaa'iba qabdi wallahi ajaa'iba qabdi. Oromoon fedhaaf dalaguun jaallattuu bar. Eenyuun nabbi? Moodeetara kennu. Ilaa obboleeyyan kiyya nama dallaalaan asirraa kan nu rakkisee footoo dhimma mataa keenyaallee waan jireenya keenyaallee laxxafachuu nu dhowwe dallaalaadha. Maaliif yoo jettan shamarran keenya sagalee ta'utti. Dadhabnee jirra. Kan kana irratti hojjetaa jiru immoo dallaalaadha. Kan gurguru dallaalaa, kan ajjeesuu dallaalaa, kan qorra'u dallaalaa, kan maallaqa nyaatu dallaalaa. Dallaalaa isii akkasii akkasii ani waa biraa miti intaloon tokko achirratti shintibeetii keessatti dhuftee maaloo haadha kee jettee na darbatte jechi siin jette sun halkan guutuu yaa buleera. Hindee akkam namni shintibeetii keessatti nama seena? Dhugumaan akkas wallaahi kijiban kijiban. Akkamitti namni shintibeetii keessatti nama seena rabbi jiraate? Karaa maaba. Mana yoo mana si yoo mana si taasisaa guutuu yaa butii nama dhugumaa jira. Boontu muutii godhadhe. Ati moodeetana namaa kennuu hin beektu? Ni kana. Ati moodeetana. Ilaa shamarran keenya mana dallaalaa yeroo teessan maal isinitti fakkaata? Shamarra yoo qaallittiin dubartii taate sadii taatanii afur taatanii walii galtu. Irrafti miti miila isheef luka ishee gamaaf gamana hiitanii barbarra itti naxxanii biraa deemtan. Kan sin gubde jechuudha. Dubaara darba. Wasitti darba. Wallaahi billaahi. Yoo inni dhiira ta'e immoo si jaalladha jettanii maal gootu? Si jaalladha jettanii diriirsitanii kaatanii qaqqabaa deemtanii billaa fudhattanii irraa shar gootanii biraa deemtu. Akkan. Wallaahi namni sin gaafatu hin jiru. Wallaahi. Gumaa waan takka namni sin gaafatu hin jiru. Ajjeesa. Bakka agartanitti tumaa dhalaa akka irratti dhalaa dallaalaa ta'e isinitti goggootu. Tumaa cafaqaa irra siqaa. Wallaahi irra siqaa. Wallaahi Maali? dhalaan torba. Garbuu. Torba haddee hidhaa bakka jala haddee. An kan na dhibu harree ergattanii hin beektanii farda ergattanii hin beektanii biyya keenyatti farda harree yeroo ergatan Salaam maal godhu? alaikum. Waalaikum assalaam. Kuullee wallaahi billaahi hedduu takka dasna jette wallaahi laziim. Aboo bagarraa dalayte wallaahi laziim irra qabsaa'in siin jee dallaala hunda wallaahi hedduu takkaan si jaaladha. Inni dallaalaa tun karaa bara dalagaan dalagu. Namarraan dalagu. Wallaahi dalagu. Wallaahi hedduu takkaan gammade wallaahi garaa kanaan dhadhaa na dhuge wallaahi hedduun gammade kuullee bagarraa dalayte wallaahi laziim. Warri sirra duululleen warra gartee amma dura gartee ati nuti lakkii gosaan waliin qoqqoodnu ta'a. Gosaan waliin qoodnu nuti tokko jettee gartee arrabsuu turte warri sirra duulu hundi warra sanii jechuudha. Warri sirra duulu warra gartee amma dura hijaasii qabu jechuudha. Kaan ammoo warri gartee dhugaa barbaadu kasirra duulu tokkolleen hin jiru. Wallaahi baga garaa nu qabbaneessite ammallee tanumarra dalagi. Tanumarra dalagi hattuu dallaalli hundinuu hattu akka jirutti hattu dallaalli. Warra as keessaa gubatee dallaalaan gubatee warra baadiyyaa deemuu jira dallaalaan gubate warra baadiyyaa deemuu beeka malee warri riyaa keessa taa'uuf diyaaskooraa waan takka waan qabu si galte. Kuullee mana tokko keessatti gooyyatti mana tokko keessa jechuudha. Manuma sii kanaan nu baaftee nam shan warra hattuudhaan nu geessitee nam shan akkasii maallaqa nu dhoorkatan. Wallaahi laziim namtitti isa wajji nyaannallee wajji dhugnallee wajji turrellee mana sii galuu turrellee riyaa kanatti. Manuma kanaa gabbaaftee nam shan galaysiiftee 200 jecha manuma sii kanaa ijoollee gabbaafteeti nam shan galaysiiftee sii galtee akkasitti. Hattuudha dallaallee akka jirutti. Dhuga. Nu beeka. Waa'ee dallaalaa nu beeka isin nuun himtan dhugaa keeti. Nu beeka warra baadiyyaa keessa deemee dalagatu nu beeka malee isin hin beektan waan dallaalaa. Dallaala irraa ijoolleen dhiiraa bitamuu hin danda'u. Akkasi dhiiftee deemuu hin tolchine wallaahi. Akkas. Wallaahi akkasitti isuma sanuu dhiiftee deemuu hin tolchine ati. Mootummaatti yaamuu qabda isuma Dogoggora yollaa dhiisee sanuu. deemuu Shari'aa miti hundi. Ana ishee lammataa barbaada. Wallaahi dogoggora ta'e. Mootummaatti qabe. Maashaallah. Hayaata isaanii rabbi isaan adammaru miskiin akkana nyaatanii irraa nyaatanii quufanii ijoollee akkanatti mana keessa ijoollee haara biyyaa dhuftu tana maallaqa harkaa guurratanii mana xaraysiisanii qoonqoof ibiddaan mukayyaba kan shinneef akkana qixaaxa rabbi isaan haa qaxxa'u. Wallaa irraa dalayte wallaa ammallee tanumarra dalage ati. Tanumarra qabsaa'e ganaa waan takka ajandaa biraan godhatin. Isarki.